amma je 17 bara 17 duwaja Caramilk Street Boston Massachusetts ke satte Benjamin Franklin hada isani addabi ya folgerif abba isani obbo Josiah Franklin iradalatan abba isani tif jolle 17 ke sa tokoyotan hada isani tif jolle 10 ke sa tokoturan abba isani Josiah Franklin ilmi isani barnota amanti kristana akabaratanif barbadanif hankin hori ittin barsiisu danda'an irraa kan ka'e ganna lamaaf qofa barachuu danda'an. Bostonitti barnoota laatinii baratanis ittiin hin eebbifamne ture. Haa ta'u malee waa dubbisuu nama hin quufne waan ta'aniif jecha barnoota isaanii dubbisuudhaan itti fufanii jiran. Franklin ganna 10 yoo ta'an barnoota isaanii dhaaban. Ganna 12 yoo ta'an boleessa isaanii maxxansaa kan turan James jedhan wajjin hojjechuu jalqaban. Obboleessi isaanii meeshaalee maxxansaaf ta'an gurguruu barsiisaniin. Franklin 15 yoo ta'an obboleessi isaanii James gaazexaa The New England Courant jedhu kutaalee Ameerikaa yeroo sanii keessatti gaazexaa bilisa ta'eef kan jalqabaa maxxansuu jalqaban. Obboleessi isaanii James Franklin gaazexaa isaanii irratti akka yaada isaanii barreessan hin eeyyamaniif ture. Franklinis maqaa Mrs. Silence Dugun jedhuun barreessuu jalqaban. Barreeffamni isaanii magaalaa keessatti waan namni irratti haasa'u ta'an. Jamsii fi ummanni gaazexicha dubbisan mala kanatti hin beekne ture. Duuba barreessaan beekamaan obboleessa isaanii ta'uu isaa gaafa beekan James gammachuu hin qaban ture. Franklin ijoollummaa isaaniirraa kaasee yaada ofii bilisaan ibsuun mirga nama maraa ta'uu isaatiif falmaa turan. Bara 1722 wanta obboleessi isaanii ji'a 3 mana hidhaa keessatti turan gaazexicha fudhachuudhaan maqaa Mrs. Silence Dugun jedhuun barreeffama Cato's Letters irraa argatan gaazexicha irratti baasan. Jechinis yoo bilisummaa yaadaa hin jiraanne hayyummaan hin jiru. Yaada ofii ibsachuuf bilisummaan yoo hin jiraannes bilisummaan ummataa hin jiru kan jedhu ture. Achiin booda obboleessa isaanii wajjin hojjechuu dhaaban. Franklin 17 yoo ta'an badanii gara Filaadelfiyaa Pennsylvania deeman. Jireenya isaanii akka haariyaatitti jalqabuu barbaadan. Mana maxxansaa hedduu keessatti dalaganis gammachuu hin qaban ture. Ji'oota murtaaniin booda bulchaan Pennsylvania isaan amansiiseet akka London deemanii meeshaalee maxxansaa achii fidan gaazexaa biraa jalqabus akka danda'anitti walii galan. Bara 1727 Benjamin Franklin ganna 21 irratti garee juntoo jedhamuu dhaaban. Namoota yaada walfakkaataa qabaniif ogeeyyotaa fi daldaltoota kan hirmaachiseef jireenya isaaniitiif jireenya ummataa fooyyeessuu irratti garee hojjetu ture. Juntoon jireenya guyyaa guyyaan deemu irratti garee wal mari'atu yoo ta'u gareeleen biraatis akka dhaabataniif bu'uura ta'e. Warri juntoo fedhii kitaaba dubbisuu hedduu qabaatanis kitaabni hedduun waan hin argamneef jecha qaaliis waan ta'eef jecha yaada Franklin burqisiisaniin namuu kitaaba manaa fidatee mana kitaabaa yookiin laayibrarii xiqqoo banatan. Akkasitti kitaaba hin qabne namni martuu dubbisuu jalqabe. Bara 1736 Franklin dhaaba ibidda dhaamsu kan duraa Ameerikaa keessatti dhaaban. Baruma san keessatti qarshii duraa New Jerseyf maxxansan. Biyyi maallaqa waraqaa akka qabaattus jajjabeessaa turan. Bara 1743 keessatti jireenya ummataatiif dhimmamuu jalqaban. Bara 1743 waldaa filoosofaroota Ameerikaa dhaaban. Warra karaa saayinsiitiin waa dalaguu fi falaasama isaanii mul'ifachuu akka danda'aniif gargaaruuf dhaabaniif. Baruma san keessatti bara 1743 jechuu booda waan barnootaaf saayinsii fi siyaasaa keessa hirmaachaa Ameerikaa har'a jirtuuf waan hedduu gumaachan. Benjamin Franklin gara saayinsiitiin
sibiila bakakkaan akka manarratti hin buune ofitti harkisu. Kaatetara yookiin nama fincaan rakkatee fi pilaastikii fincaan nama keessaa gabbaasu. Elektiriikiitii fi poozitiivii fi negatiivii jedhanii namni maqaa itti baasee isaan turan. Waan biraatis waan hedduu gumaachanii jiran. Franklin waan hojjetan irratti abbummaa akka qabaataniif gorfamanii jennaan hagaarraa waan hedduu namoota biraarraa fayyadamaa waan tureef anis tolaan kennuu qabaa jedhan. Ameerikaaniin haga bara 1776 mootii Biriitish jala bulaa turte. Benjaamin Franklin warraaqa Ameerikaa keessa hirmaachuun bara 1776 Ameerikaaniin Biriitish irraa akka bilisoomtu gargaaran. Seeraaf heera Ameerikaan har'a itti fayyadamtu tumuudhaan qooda guddaa bu'uurfama Ameerikaa irratti gumaachanii jiran. Bara 1787 gaafa seera Ameerikaa tumanii walgahii keessaa gabbahan namitti takkatu gaafateen jedhan. Doktar, maal nu murteessitanii? Mootummaa mootiiti moo rippabliikii jetteen? Mootummaan mootii mootii tokkoon buluu mootiin sun gaafa du'e ijoollee isaatitti dabarsu jechaadha. Rippabliikiin ammoo akka amma Ameerikaaniin jirtu kana filannoon ta'a jechuudha. Franklinis yoo tissuuf eeguu dandeettan rippabliikii jedhaniin. Ummanni Ameerikaa hagaarraa rippabliikii isaanii tissanii har'aan ga'anii jiran. Benjaamin Franklin warra Ameerikaa hundeesse keessaa tokko. Maallaqa Ameerikaa kan dhibbaa irratti suuraan isaanii mul'ata. Hiree argatanii pirezidaantii Ameerikaa ta'uu dhabaatanis dalagaa isaaniitiif maqaa pirezidaantii hin taane jedhu argatanii jira. Seenaa biraatiin haga wal arginu nageedha.